Furmaanni waa hundaa Rabbi harka jira. Har'a addunyaa borullee aakiraa. Rahmata itti buusi ergamaa aalamaa. Bareeda akhlaaqaa caalaa ilma namaa. Irra haa jiraatu nagayaaf rahmanni. Sahabootaaf xaabiyaa hunduma isaanii. Karaa ergamaa Rabbii hordofuun dirqama. Sunnaa isaanii hordofuuf karaa buune amma. Sunnaa isaanii irraa tokko fuudhaaf heeruma. Warri wal fuutan, baarakallahu lakumaa. Warri wal fuutan, baarakallahu lakumaa. Baga wal argattan misirroon lamaanii, karaa halaaliin walit dhuftanii, sunnaa ergamaa Rabbii kuna jiraachiftanii. Irra haa jiraatu nagayaaf rahmanni. Irra haa jiraatu nagayaaf rahmanni. Xahaa burtukaanaa argatte galata galfadhu. Takka ija keessa laali ifitti haammadhu. Ni'imaan siif galti, Rabbii kee faarfadhu. Warra wajjin horu Rabbi sin haa godhu. Warra wajjin horu Rabbi sin haa godhu. Haqa Rabbii keetii eeggadhu sirritti. Isiin qaama keetii, atilleen kan siiti. Isiin qaama keetii, atilleen kan siiti. Manguddoon teessan haa taatu Qur'aana Rabbiiti. Haasinni keessan haa caccabu ciletti. Haasinni keessan haa caccabu ciletti. Rabbiif galata galchaa, gammachuun jiraadhaa. Xahaa, dhagahi, wahiin sidhaammadhaa. Burtukaanaa jabeeffadhu, isiin amaanaadha. Burtukaanaa jabeeffadhu, isiin amaanaadha. Dagachuu hin taatu, amaanaan jabduudha. Dagachuu hin taatu, amaanaan jabduudha. Argatte tan siif caaltu daayimandii, bareedduu akka akhlaaqaa tan onneen sii adii. Xahaa koo malee jetti abadan abadii. Tan akkanaa argachuufuu ofirraa gammadi. Akkanaa argachuufu ofirraa gammadi. Atis baga gammaddi, burtukaanaa too qaalii, bareedaa akka keetii kan jaalalti halaalii. Firraa ija keessa laali, alhamdulillahi jedhi. Firraa ija keessa laali, alhamdulillahi jedhi, galata jaliili. Atis dhaamsaan siif qaba, itti nuuf akeeki. Atis dhaamsaan siif qaba, itti nuuf akeeki. Akka isa, astaghfirullah. Atis dhaamsaan sii qaba, itti nuuf akeeki. Haqa isaa eeggadhu, firraa beeki. Huwa jannatuka, ammallee azaabuki, jecha ergamaa Rabbii kan hin qabne fakkii. Jecha ergamaa Rabbii kan hin qabne fakkii. Dhaamsa waliin galaan qaba, narraa hubadhaa, isin lachuu ilaallataa, sirritti qalbifadhaa. Dhaamsi koo kun jireenya keessaniif barbaachisaadha. Dhaamsi koo kan dura, saahiba badarraa fagaadha. Dhaamsi koo kan dura, saahiba badarraa fagaadha. Dubbiin saahibaa tuni akkaani jabduudha. Kan si jaarulleen jira, kan si diigulleen akkasuma. Saahiba badarraa fagaachaa jiruu bareedduu jiraadha. Isin lachuutu nama gaarii saahibuu qabdu. Isin lachuutu namas gaarii saahibuu qabdu. Dhaamsa koo xumure kanuma kan barakaa. Bultii jabeeffadhaa, wal qabadhaa harka. Waswaasa shayxaanaatiif hin kenninaa harka. Du'aayin isiniif godha, mee aamiin je'aa takka. Du'aayin isiniif godha, mee aamiin je'aa takka. Warra barakaa kan wajjin turu, warra ilmaan gaggaarii wajjin horu, warra wajjin milkii guyyaa boru yaadu, warra hammeenyi jidduu isaanii hin jirre, kan ilmaan dhaalchifatan diin akhlaaqaa, warra tajaajilu hawaasa isaanii Rabbi isin haa godhu sa'a aamiin jettanii. Rabbi isin haa godhu sa'a aamiin jettanii. Walalootoo fixee asittiin dhaabbadha. Walalootoo fixee asittiin dhaabbadha. Yoon dogoggorees dhiifama naa godha. Gammachuu isaaniitirraa hin waaniin dubbadhu wallaale. Wajjin nuuf horaa bulaa. Wajjin nuuf horaa bulaa. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير موتي ربما wajjin nuuf turaa dulloomaa, argadhaa riskii fi ilmaan. Wajjin nuuf turaa dulloomaa misirroo ilmaan muslimaa. Guyyaan ardhaa gammachuudha gammachuu obboleeyyanii bakkayyuu dabaala dhufne simachuuf aruuza diinii. Baga geeysanii kongiraa gammachuu cidha keeysanii. Baga gammaddan wal arkuuf gammadaa guyyaan keessanii Rabbumaa waliif siniree bareechee carraa keessanii gammadaa nulleen gammanne arkuuf gaa'ila keessanii gammachuun wajjinuuf tura.